Ministeri dhimma alaa Itoophiyaa haala qabatamaa biyya keessaa fi hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaan biyyoota idil addunyaa waliin qabdu akkasumas hojiiwwan gama dippiloomaasiitiin tibban hojjetame ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kennee jira. Keessumaa torbeen kun torbee biyyoonni lixaa haala qabatamaa Itoophiyaa beekuuf fedhiitti agarsiisanii fi sochii taasisaniidha jedhan dubbiimaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaaddar Diinaa Muftii. Ambaasaaddar Diinaan dippiloomaasii, siyaasa, diinagdee fi alaa waqtaa naannoo Tigraay akkasumas dhimma ijaarsa hidha haaromsaa waliin torbee kana hojiiwwan hojjetaman irrattis ibsa bal'aa laatanii jiru. Ibsa isaaniitiinis itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeerri ministeera dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin Sudaanii fi Sudaan kibbaatti ergama addaa Ameerikaa Ambaasaaddar Doonaald Buus waliin marii bu'a qabeessaa taasisuudha Ambaasaaddar Diinaan kan ibsan. Jidduu kana jiilli Ambaasaaddara Doonaald Buus jedhaman ergamaan pirezidaantii Ameerikaa dhufanii ture. Waa'ee hidha laga Abbayyaa irratti Itoophiyaa wajjin marii deemsaniiru. Marii kanarratti Ameerikaan maal gargaaruu akka dandeettu mari'atanii deebi'anii jiru. Itti aanaa muummicha ministeeraa wajjin haasa'anii ture. Marii sanirrattis Itoophiyaan warra gadi aanu Suudaanillee Gibsillee miidhuuf akka fedhii hin qabne seera jiru hunda kabajjee hujiirratti akka bobba'aa jirtu, seera bishaan bulchus bishaan daangaa bira dabru seera bulchullee akka kabaju himanii fi jiran jechuudha. Ambaasaaddaroonni Itoophiyaa bakka bu'uudhaan biyyoota garaa garaa jiran akkasumas lammiileen dhalataa Itoophiyaa biyyoota garaa garaa jiraatan haala mijataa Itoophiyaan qabduu fi haala nageenyaa ilaalchisuudhaan hojii beeksisuu hedduu hojjechaa jiraachuudha Ambaasaaddar Diinaan kan dubbatan. Ambaasaaddaroonni keenya ala jiran biyya adda addaa jechuudha. Fakkeenyaaf Niyoork irraa, Doohaa irraa, Aljeeriyaa irraa waa'ee haala biyya keessa jiru kana uummata biraatti ibsuudhaan hojii babal'aa hojjetaa turanii. Achirratti illee gara political diplomasii dhaawwanni hojjetame wanta nama kakaasu jechuudha. Gara biraatiin economic diplomasii gara diinagdeetiin illee diinagdee biyyattii alatti barsiisuudhaaf daldala biyyoota biraa wajjin qabnu cimsuudhaaf turizimis cimsuudhaaf wanni hojjetamaa ture babal'aadha jechuudha. Guutiinsa bishaan hidha haaromsaa irratti Itoophiyaan Ameerikaa waliin tumsaan hojjechuuf qophii ta'uudha Ambaasaaddar Diinaan kan himan. Kana malees lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa jiraatan 906 gara biyyaatti deebi'uudha kan dubbatame. Gara biraatiin lammiiwwan keenya 906 ta'an Saudi irraa gara biyyaa deebi'anii jiru. Lammiiwwan irra jiran immoo Itoophiyaa mormuufdhaan keessattuu lammiiwwan Ameerikaa keessa jiran. Itoophiyaa mormuu irratti waa'ee Itoophiyaa qabatanii ala ba'uu irratti waa'ee Itoophiyaa ibsuu irratti fedhii Itoophiyaa alatti mul'isuu irratti gaheen isaan taphataa turan baay'ee babal'aa ture. Kanaafi galata qabu mootummaarraas galata qabu. Uummata Itoophiyaa irraallee galata guddaa qabu jechuudha. Kana malees haala waqtaa naannoo Tigraay ilaalchisee ibsa laatameen Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa sarbama mirga namoomaa naannoo Tigraayitti ga'ee jedhamee odeeffamu qaama walabaa karaa hirmaachiseen Komishinii Mirga Namoomaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin hojii qulqulleessu hojjechuuf walii galuu isaaniis Ambaasaaddar Diinaan eeranii jiru.